Ayaan akkam ture egaa Faasikaa ji'a lama hordoftoonni amantaa kiristaanaa erga soomanii booda ji'a lama booda dheengadda hiikkateera sanbata guddaa jechuudha. Egaa gaafa jimaata irraa kaasee gaafa fannoo Yesuus Kiristoos irraa kaasee namoonni waan adda addaatiin amantaa kana hordofan dabarsaa turani. Faasikaan immoo sanbata guddaa ture. Afuurri isaa gaarraatti illee magaalaa keessatti argaa jirra. Akkam ture Prime Mediaanis sagantaa adda addaa qopheessaa ture sagantuma ayyaana kanaan wal qabatu naannoo ati jiraattutti uummanni haaluma waliigala qilleensi isaa akkam ture meeqatu maaltu qaala'ee maaltu immoo gatiinsaa gadi bu'e. Bareeda ture nuti stuudiyoo ture hojjechaa ture Prime Mediaan akkuma miidiyaalee hundaa guyyaa ayyaana sagantaa adda addaa qopheessinee guyyaa san tamsaasaa ture. Ayyaanni hedduu bareeda ture. Ummatuma kabajuuf jecha kabajama ummata kabajuuf jecha kabajaa ture. Ayyaanni ayyaana kiyyaa miti ammoo kabaja ummata kabajuuf jecha isaan waliin kabajaa ture. Ayyaana hedduu bareeda ture. Sagantaalee bareeda qopheessinee Prime Mediaatti afaan Oromoo fi afaan lachuun afaan Amaaraatiin sagantaalee bareeda qopheessinee ayyaana kana ilaalchisee irra deddeebinee ummata hordoftoota amantii kiristaanaatiinis bakka guyyaa kanaan isiniin gahe jenne dhaamsa keenya dabarsaa ture. Hedduu bareeda ture akka dhageenyu qaaleensi jireenya ayyaana kana irratti hedduu nama himeen namni miidhamne. Sababni isaas jiruu waan qaaleef nama bitachuu ni dhiise. Kadur hoolaa bitatu hoolaa bitachuu ni dhiise. Lukkuu bitate ka lukkuudhaan kabaju lukkuu bitachuu ni dhiise. Kadur sangaa bitee qircaa fa'aa walii hiree wanna godhu sangaa bituu ni dhiise. So jireenyi qaaleensi jireenya biyya kana barana of miidhe malee uummata miidhe uummanni irraa beekatee jira. Magaalaa keessa yoo deemte hedduu qabbanaa akka ture himama. Hedduu qabbanaa ture. Gaariidha. Hordoftoota keenya akkam jirtu bakka jirtan maratti nageenyi keenya sinaa dhaqqabu. Akkuma barame anaa fi Jawaar waan har'aaf jenne qabannee dhiyaannee jirra. Aga xumura sagantaa keenyatti akka nu faana buutanii nu hordoftan gamanumaan isin affeerra. Egaa afuurri ayyaanaa akkuma calqabarra jedhee har'allee hin xumuramne maatii firri kan itti wal gaafatudha kan dhiyoo kan halaalaa jechuudha. Kanaafuu bakka jirtan maratti kan biyya keessas kan biyya alaas sagantaa keenya kana egaa hordofaatii waan immoo isinitti dhagahame karaa fuula Feesbuukii Prime Media irra teessoo jiruun yaada keessan nu ergaa jenna. Jawaar irra deebi'ee egaa waanuma ayyaana kana akka haasofnuun sitti himuu barbaada yookaan immoo atillee kanuma quba qabduudha. Ayyaana kana yoo jennu amantichi maal jedha akkamitti hordofamee maal ta'uu qabaa miti kan nu irratti haasofnu. Ayyaana kana wal qabatee akkuma calqaba amma kaaftee waa'ee jiruuf jireenya waa'ee qaala'insa gabaa akkasuma immoo magaalaa kana keessatti maal agarre akka biyyaatitti naannolee hunda keessattuu karaa miidiyaas haa ta'u karaa adda addaa maal agarree maal dhageenye kan jedhu irratti mari'anna. Egaa soomni amantaa warra amantaa musliimaa hordofaniifis sillee dabalatee jechuudha. Gara xumuraarra torban xumuraa keessa jira. Kanaafuu ayyaanni Faasikaa akkuma kaleessa dheengadda darbee inni sun immoo torban tokko booda kan dhufu ta'a. Kanaafuu wanni nu haasofnu jireenya wal qabatee qaala'insa jireenyaa walumaa gala biyyattii kana keessa jiru ayyaana illee walaa qabatu dhiisuun rakkoon qabu. Maal fakkaata kan jedhu irratti kan mari'annu ta'a. Kanaafuu atillee yaada qabdu anillee yaada qabnu daawwattoota keenya kan dhiyeessinu ta'a. Daawwattoonni keenyas kan hubachuudhaan haga xumura sagantaa keenyatti akka nu faana bu'an ammallee irra deebi'een gaafadha. Jawaar ani qaala'insi jireenyaa isa jedhu qaala'insi jireenyaa akkamitti akka ibsamu hin beeku ani baay'ee na yaaddessaa jira. Amma hanga dhiyoo kanaatitti biyya kana keessatti kan beekamu sabni ta'e wayii saba ta'ee cunqursee paartiin saba akkanaa keessaa ba'e tokko saba akkanaa cunqursee ka jedhu dhagaa turre siyaasa biyya kanaa keessatti erga obbarree kaafne waggoota 50 darbaniif
kadhagaa ture kana oliiksite immoo waggaa dhibbattu oliiksuu dandeessa. Namni aadaan kiyya cunqurfamee, afaan kiyya cunqurfamee, seenaan kiyya cunqurfamee, ikonomii irraa immoo moggeeffamee saba ta'e wayitiin yookaan immoo mootummaa ta'e wayitiin ka jedhudha ka siyaasni biyya kanaa gaanraatitti kan ture hundi keenyaa kan irratti qabsaa'aa turres suma kana. Amma garuu kan na yaaddessaa jiru wanni kun haa xiqqaatu guddatu deebi'aa waan dhufee fi namni akka sabaatti yookaan akka dhaaba paartiititti aadaa afaan seenaa namaa cunqursu jira jedhee waan ani yaanneef gaafin amma jiruu fi waggoota 3-4 dhufutti keessumaa immoo paartii amma biyya bulchaa jiru paartii badhaadhinaa kanatti chaalenjii guddaa ta'e kan paartii kana aangorraa illee kaasuu danda'u ani rakkoo jireenyatii kan jedhuun yaadaa jira. Ani paarticha aangorraa kaasuu qofa osoo hin taane paarticha aangorraa ka'ee dhiisee inni waan tokko yoo furmaata argatin rakkoo siyaasaa cimaa biyya kanaallee kan ta'uu danda'u ikonomiidha kan jedhuun yaada qaba. Wanti nani karaa adda addaatiin dhagaa jiruu fi argaa jirus kanuma natti argisiisa. Maaliif yoo jettee amma gaafuma ayyaana dheengadda darbee kana gaafa kamisa jimaata sanbata duraa sanbata guddaa wanti ta'aa turee fi wanti miidiyaa adda addaatiin naannolee hundarraa argaa jirru Finfinnee dabalatee keessumaa kan Finfinnee qofa yoo fudhatte gara nama miliyoona walakkaatti karaa adda addaatiin gargaarame. Qallamni kennameef bulchitoonni zooniilee Finfinnee keessa jiranii yookaan bulchiinsa kutaa magaalaa jiran hiyyeeyyii baay'ee hiyyummaan isaanii hundee guddaa qabu. Walitti qabuudhaan gargaarsa nyaataa adda addaa uffatallee kan kennantu jira waan adda addaa kan gargaarantu jira. Namoonni sun immoo miidiyaa irratti ennaa deebi'anii dubbatan kan agarre har'a silaa gabuu oolfan ture har'a silaa ayyaanan shunkurtiillee waan ittiin bitadhuun nabee kun akkuma ati jette sana kan handaaqqoo bituu yaale handaaqqoo waan itti qaaleef dhiise jette sana even shunkurtii mallee timaatii mallee gatiin waan qaaleef kan ittiin bitadhu dhabee jedhee namni miliyoona walakkaatti lakkaa'amu akka gargaarame agarta. Waajjira Prime Ministry dabalatee achitti illee nyaanni qophaa'ee waan adda addaa. So kan walitti qabee yoo ilaalu maal asiin jechuu barbaade Finfinnee keessa nama jiru keessa akka fakkeenyatti Finfinnee yoo fudhanne 1/6 or waan harka 6 keessa harki tokko hiyyummaa cimaa keessa jira jechuudha. Yoo immoo dhugaadhaan akka kiyyaaf kee kana karabaataa wayii hidhatee deemu kana diiqxee gaafatte waamichi kun ifa ta'ee namni rakkoo qabdan koottaa waa fudhadhaa jedhame ani guutuu Finfinneetu dhaqee fudhachuu irraa duubatti hin jedhu rakkoon hiyyummaan biyya kana yeroo hundee gadi fageeffatee kan jedhuun kan baadiyyaas kaasuu dandeessa akkasitti yaadaa jira na yaaddessaas jira rakkoo siyaasaa guddaa biyya kanaa taa'ee rakkoon kun. Gaarii hedduu galatoomi gaanii akka ilaalcha kiyyaatti siyaasa irratti dhiibbaa qabaachuun qaaleensi jireenyaa rakkinni diinagdee hiyyummaan biyya kanaa siyaasa irratti warra mootummaa irratti dhiibbaa qabaachuun isaa beekamaadha. Warri mootummaa kun warra mootummaa kana waan ta'eef miti abbummaan fedhiyyuu bakka kan yoo jiraate rakkoon kun achuma jira. Tarii yoo rakkoon kun jabaatee deemee warra mootummaa kanarra dhiibbaa ka fidee isaan rakkisu ta'e ka itti aanu sandaraniitu isa mudata malee dubbiin sanii miti. Inni lammaffaa waa'ee gargaarsa amma miliyoonota lakkaa'aman dhugaadha uummata hedduutu gargaarsa argate biyya kana keessatti. Biyyattiin kun Itoophiyaadha. Biyya hiyyeessa hin beekna. Biyya manufaaktchariin itti bal'atee agiroo indastiriin itti bal'atee jiru miti. Hardhallee qotee bulaan keenya harka 80 oli. Traditionally akkuma aadeffatetti qotileedhaan qota malee agiroo indastiriin babal'aa akka Ameerikaa biyya Awurooppaa babal'atee gargaarsa yookiin rakkina nyaataa jala biyya bahee miti. Rakkoon biyyattiin biyya kana keessa jiru rakkoon Itoophiyaa keessa jiru rakkina Suudaan keessa jiru Keeniyaa soo deemte rakkina wal fakkaatu jira Soomaaliyaan akkas Taanzaaniyaa biyyoota Afrikaa kana hedduu yoo deemte Itoophiyaa kana wanni adda godhu hin jiru rakkina wal fakkaatutu bakka hunda jira. Kanaaf ragaan amma dhiyooma kanayyuu keessattuu biyyoota East Afrikaa kana ilaalchise almost Itoophiyaa Soomaaliyaa Keeniyaa kana hunda dabalatee uummata miliyoonii 20 olii lakkaa'amutu beelaaf akka saaxilamuu deemutti dubbatamaa jira jechuudha.
wanni ifaatti biyya kana keessatti argaa jiru maalinni hiyyummaan babal'atee jira biyya kana sababa adda addaa qaba. Sababa politika qofaa miti. Akka silaa politika akka mootummaatti yoo ta'e mootummaalee Afrikaa keessa jiran keessaa haga mootummaa biyya kanaatti tattaaffii uummata rakkina jalaa baasuuf mootummaan tattaaffii godhin jiru. Mootummaan biyya kana paartii nama biyya bulchaa jiruu fi mootummaan eega waggaa 3-4 kana aangootti dhufe uummata hiyyummaa jalaa baasuuf halkanii fi guyyaa mootummaa hojjechaa jiru. Karaa adda addaatiin arginee jira. Akka uummanni nyaataan of danda'u investimantiif argitee carraa adda addaa banaa turanii waa hedduu hojii laffisaa turan jechuudha. Akka biyyattiin kun hiyyummaa keessaa baatu. Ajandaa duree godhatanii irratti hojjechaa turan jechuudha. Biyyootiin gariin hagana iyyuu hojjetan. Mootummootiin biyyootii garii yeroo arginu waan ni aaraniyyuu mootummaan Itoophiyaa waan akkanaa hojjechuu isaatiin. So kanaaf dubbii mootummaa miti. An akkatti ilaalutti. Dubbii uummataallee miti uummanni ni hojjeta. Uummanni biyya kana akka uummata biyya kanaa halkanii fi guyyaa yeroo hojjetu argita. Ni hojjeta dubartiin ni hojjette. Galgala yoo karaarra deemtu ka gurguruu fi ka bituu fi ka buna sadarkaa gadaanootti uummanni hedduu hojjeta. Magaalaa keessas ta'e magaalaa ala yoo deemte magaalaa xixiqqoo uummanni ni hojjeta. Rakkina uummataatillee miti. Rakkini poolisii jiraachuu ni mala. Poolisiin biyya kanaa keessattuu caasaaleen dinagdee, caasaan siyaasaa, caasaan hawaasummaa biyya kana keessatti hojiirra oolaa jiru. Garii kan wayyaaneen diriirsee inni garii immoo kan waggaa 100 ooli biyya kana keessa diriire kan uummata jiddugaleessa godhate waan hin taaneef fayyadamummaan uummataa rakkoof saaxilamuun isaanii mala. Kanatti dabalee wanni ani dubbachuu barbaade kun rakkina addunyaati. Rakkinni dinagdee qaaleensa jireenya amma namoo akkuma humna isaatti dubbata malee amma biyyootii gurguddaa biyyootii amma biyya Ameerikaa ummata 48% food stamping jiraata yoo jedhamu namni amaanu jiru uummanni Ameerikaa harki 48 food stamping jiraata jechuun kaardiin kennamee fi mootummaan sanii nyaata bitatee jiraata jechuudha. So kun ammaan dura jechuudha. Amma yeroo dhageenyu rakkina gurguddaatu biyyooti biraa keessas argite qaaleensa jireenyaa fi rakkinni dinagdee keessattuu eega covid koronaan addunyaa irratti dhufe argite dinagdee socho'iinsa uummata addunyaa dhoggee as san irratti dabalamee immoo amma lolli Ukrainii fi Raashaa rakkoo guddaa akka fidaa jiru argaa jira jechuudha. Tarii borii iftaanis kana caala rakkinni dhufu ni jira. Tokkoffaa rakkinni addunyaa guutuurra jirutu qaama tokko waan taaneef biyya keenyas dhaqqabaa jira. Inni biraa immoo rakkinni biyya keenya keessattis addatti uumamee ni jira. Fakkeenyaaf argitee hedduummiin uummataa populationiin yeroo irraa yerootti akka malee dabalaa deemuun isaa haga populationiin dabalaa deemaa jiru kanatti immoo sapplaayin wanni dabalee jiru. Wanni sapplaayin uummataaf dabalamu argitee wanni dabalee jiru. Urbanizationiin dabalaa deemuu isaa namni baadiyyaa irraa gara magaalaa hedduminaan dhufuun isaa kun jireenya qaalessa. Kanarratti dabalee immoo rakkinni security biyya kana keessatti uumame rakkoo guddaa qaba. Wayyaanidhaan wal qabatee waan isaan waggaa 3 dabre akka ikoonomiin biyya kanaa hin sochoone godhaa turan argaa jirra jechuudha. Biyya kanarratti dhiibbaan dippiloomaasii hedduu godhame. Foreign currency akka biyyattiin kun hin arganne waa hedduutu godhame jechuudha. So waanuma xixiqqaa laalleetuma yoo kadiisnu ta'e dubbiin achiin jiru. Dhiibbaan karaa dinagdeetiin mootummaa biyya kana bulchaa jiru irratti godhame mootummaa xiqqaame. Kanaan jilbiinfachiisanii mootummaa kana aangorraa buusuu barbaadan jechuudha. So namni kennas nutis akka akkasii fudhannu barbaadan mootummaatu kana godhe wanni amma Ameerikaa fi biyyootiin dhihaa kun argite waa hedduu fuulduraafis amma duras irraa dubbannee jira. Hidha laga Abbaayii ilaalchisee dantaa isaan juuntaa wayyaanee irraa qaban ilaalchisee mootummaan kun moor dimokiraatawaa fi akkasumas mootummaa dhiibbaa alaatiif hin jilbiinfanne ta'uun kun itti dabalame. Karaa dippiloomaasiitiin karaa adda addaatiin dhiibbaa mootummaa kanarra godhanis dhiibbaa of danda'e qaba jireenya. So isaan maal barbaadanii nuti namni keenya kun akka mootummaa badhaadhinaa tokko godhe warra badhaadhinaa kaasuu qabna kalaas. San barbaadan mootummaa amma biyya bulchaa jiru ka uummataan filame nuti jennu dhibbarraa dhibbatti ta'uu baatus at least
mootummaan kun mootummaa uummataan filame mootummaa kana achitti arguun barbaadan dhiibbaa adda addaa biyya kanarratti godhan kunis dhiibbaa of danda'e qaba jireenya kanarratti. So karaa dippiloomaasiitiin karaa rakkoo sekuriitiitiin rakkoo biyyootii ollaa waliin qabnu rakkinni amma hidha lagaa Abbaayii walitti hidhate dhiibbaan biyya kanarra godhamu. So kana hunda keessa ilaaluu dandeenya. An solution wannoon isaa maalinni maddi rakkoon biyya kana keessatti arginu kana keessatti ilaalasiin jechuudha. Gaarii Jawaar wanni isaa walxaxaa akka ta'e naaf gala waan amma stuudiyoo keessa teenyee kuniif kuni walitti dabalamee agas ta'a jennee waan ta'e wayii irraa baafnee kaalkuleeshinii wayii namatti argisiifnu miti. Dhugaadha waan hedduudha wal qabata. Kabiraa dhiisitii qonnumaan amma jireenya of danda'uudhaaf poolisumti lafaa biyya kanaa maal fakkaataa kan jedhu laaluu nama barbaachisa. Caasaan qonnaa biyya kanaa maal fakkaata kan jedhu laaluu nama barbaachisa. Waa hedduudha. Lammata amma galteen qonnaaf ta'u akka xaa'oo hin jira, sanyii filatamaa hin jira, meeshaan ittiin qotan hin jira. Kun yoo laaltu kan foreign currency barbaadudha. Kan asumatti immoo jabinaa fi cimina uummataatiin bulchiinsatiin fooyya'ee akka namni nyaatan of danda'u goosisu waa hedduutu jira. Even mootummaadhaan illee wal qabatee waggoota 27 darbeef amma GTP jedhamee Growth and Transformation maal jedhamee bara wayyaanee GTP1, GTP2, GTP3 jedhamee wanni kaa'amee waggaan parsantii 11, 12, 13 guddannee jedhamaa ture tokkotu jira. Amma namni kana dhaga'ee gadi bu'ee immoo laalu kiisiin isaa duwwaadha. Buuphaa bituuf affording godhuu, handaaqqoo bituudhaaf affording godhuu, uffata jijjiirrachuudhaaf rakkoodha, transportii kaffalee deemuudhaaf rakkoodha. Magaalota keessatti even amma baadiyyaattuu darbeera. Warruma qotatee nyaata jennu sanittuu darbee baadiyyaanuu amma jireenyi isaa itti ulfaatee mootummaan osoo kana nu godhee mootummaan gogiinsa xiqqoodhaan yeroo itti rakkoodhaaf saaxilamutu jira amma baadiyyaan. Amma gammoojjii Booranaa, Baalee, Harargee, Gujii kan loon hin jiraatu waan godhuun qabu loon jalaa dhumnaan battalatti rakkachuu waanuma jiru. Innummaan kun haayilaandii keessa jiru bokkeenyi xiqquma yookaan itti baay'ate yookaan jalaa irrate yoo jedhe riizarvii hin qabu. Baankiidhaa horii hin qabu, gootaraa keessaa midhaan hin qabu. Maaltu kanarraan nu ga'ee guddinni wayyaaniin waggaa 27 haasa'aa turte sun eessa seenee jettee yoo laalte mootummaa waan garagalee of laaluu qaba. Ka darbeerraayis ka amma jirurraayis jechuudha. Kana siin jedhuuf maaliifi guddinni biyya tokkoo akka hayyoonni diinagdee haasa'anitti kallattii yoo xiqqaate kallattii 3 laalamuu qaba. Uummanni maal hojjeta? Mootummaan maal hojjeta? Investariin alaa dhufummoo maal hojjeta? Kuni 3 wal ta'ee wanta guddinaaf bu'uura ta'u arroo rakkatte kan boru rakkoo kee furu. Boru yoo rakkatte kan iftaan long term, short term fi kabattalaa jedhamu kana jechuudha. Inni sun sirriitti sirnaan laalamuu qaba. Amma yoo karaa qonnaa deemne baadiyyaa keessatti aanarraa kaasee haga zoonititti haga naannootitti dhimma qonnaa kanarratti lafaawwan wal qabatu rakkoon yoo jiraate waa'ee lafaa laaluu, waa'ee sanyii filatamaa yoo ta'e rakkoo sanyii filatamaa, waa'ee xaa'oo ta'e waa'ee xaa'oo kana laalanii yoo xiqqaate baadiyyaan illee akka riizarvii qabaatu godhu. Maaliif amma magaalaa kana keessatti maal agarra? Daa'ima xixiqqootu wannoo liistiroo baatee olii gadi deema. Miizana baataniitti daa'imti xixiqqoo waggaa 5 waggaa 6 kan barachuu qaban. Mee amma Finfinnuma kana yoo laalte, Adaamaa dhaqxee yoo laalte, magaalota jajjaboo bakka biraa yoo dhaqxe, Bahar Daar yoo dhaqxe, Dirree Dawaa yoo dhaqxe, bakka hundattuu hawaasaa kana amma Shaashamannee kana yoo dhaqxe, daa'ima xixiqqoontu karaarra oola liistiroo baatee lootarii naannessu. Waan adda addaa waan xiqqoo makiinaa namaa qulqulleessanii horii ijoolleen kun hin baratan.
Jireenya isaanii maal ta'aa jira? Jireenya hojii humnaa irratti rarra'ee ta'aa jechuudha. Gaafa hojiin humnaa sun dhaabbate maal ta'u? Kunoo gargaarsaaf akkanatti hiriira galanii 100,000s nama taa'ee mootummaarraa waa eeggatu ta'uu jechuudha. Kanarraa kaanee yoo ilaallu gama kanaanis baadiyyaa yoo horii argate yoo waan ittiin fooyyoo argate ijoollee isaa ta'u ofii isaatti bakka barbaade naanna'ee heerri biyya kanaas waan eeyyamuuf socho'ee jiraachuun mirga isaati. Ani sochii namaa irratti miti kana naasa'u. Garuu sochiin akkanumaan gara magaalaatti yaa'uu kun namootuma dhufan sana irratti illee miidhaa jira. 50-60 ta'anii mana tokko keessa bulu dhibee adda addaatti saaxilamaa jiru. Ijoolleen dubaraa abiyuus ta'aa jiru. Gudeedamaa karaa irratti dhalaa jiru. Ani mootummaan taa'ee dhimma kanarratti yoo mari'atee furmaata wayii poolisii ittiin wanni kun to'atamu yoo qopheessin jiruuf jireenyi biyya kanaa yoo fooyyeen keessumaa immoo minerals gaaziin jedhamee kun hoggaa 2-3 Prime Ministeriin hoggaa irraa hojiirra ol ergeedha. Okay, rakkoonsaa rakkoo biyya kanaa ta'uu baachuu mala. Alaa illee waan wal xaxaawaa hedduu jira. Kaampaaniin hojii kana hojjedhe jedhes akka jedhe hin goone dhageenyee jirra. Haa ta'uuti amma sibiilli naannoo Amaaraa zoonii Waagimraa keessatti dirreen hundi sibiilaa biyya kana hoggaa 30-40 sibiila gaheerraa hafee alatti illee ekspoort ta'uu danda'a. Bileenii 200-300 kan wanni piroojeektiin tokko qofti qoratee kaampaaniin tokko qofti qoratee agas isa kanarratti yoo hojjetamini qonna qotiyyoon qotame qofaan rakkoon biyya kanaa hin furamuti. Inni kun immoo rakkoo siyaasaa guddaa biyya kanatti fiduuf deema. Kanarraa ollaan keenya surreen qabu ani surree qabaachuu baadhe homaa mitii isa jedhu akka hin taane sodaadha. Waa'ee wayyaanee waggaa 27% 12 jettee jechaa turte sun gaafatamuu qaban jedhu baran beekna. Namoonni % 12 jedhamuun turre saniifuutti qabsoo godhaa turre hin kijibanii. Bu'aan wanni % 12 maallaqa isaan saaman san madaalame. Hedduu biyya kana saamanii lafeetti hambisanii biraa deeman foon irraa fixanii lafeetti hambisanii biraa deeman. Kana namni irraanfatu hin qabu, namni ni irraanfata. Har'allee namni walitti himuu barbaada. Kun ifatti beekamuu qaba. Wayyaaneen waggaa 27 keessattuu Oromoof Oromiyaa qullaa hambisanii biraa deeman. Lafa saamanii gurguranii qabeenya Oromoo saamanii maqaa Oromootiin maallaqa biliyoonaan lakkaa'amu biyya alaarraa maqaa qabeenya Oromiyaatiin maqaa qabeenya biyya kana liqeeffatanii maallaqa san qabatanii har'a biyyattii tana waraanaa jiran jechuudha. Wannummaan rakkin adda addaa reefu dubbadhe kareefu waa'ee geopolitiksii waa'ee international mootummaan adda addaa dhiibbaa mootummaa kanarra godhan waa'ee investoroonni adda addaa argitee baayikoot godhan biyya kana because of politikaa isaanii waan hin hordofneef mootummaan biyya kana mootummaa akka salphaatti isaan micciiran waan hin taaneef baayikoot godhan waan biraa dhoksaa miti. Kun hundi akkuma jirutti ta'e kanatti dabalame wayyaanee waggaa 27 biyya kana qullaa hambistee biraa deemte. Santuu rakkinni har'a biyya kana keessatti argaa jirruun nu gahe jechuudha. Kanatti dabalame immoo har'allee hattuun caasaa mootummaa keessa seentee argite akka madaan sun hin fayyine warra madaa saboo waraanu jira jechuudha. So kanaaf akkas anamma namni gariin mootummaa amma wayyaanee dabalate wayyaaneen biyya kana waggaa 27 lafeetti hambistee biraa deemte rakkinna biyya kana keessa jiru fama akka diinagdee kanaaf gaafatamaa mootummaa kana godhuu barbaadan. Kun cubbuun tasa ta'uu hin danda'u. Waan waggaa 150 keessattuu waggaa 27 dabre kana walitti kuusametu har'a uummata keessa mul'ataa jira. Karaa biraatiin waa'ee gaazaa fi albuudaati kaaste yoom teessisanii mootummaa abbar mootummaan kun socho'arraa argatee taa'e aggaarantii abbaa fedheef biyyattii tana waa'ee amma gaazaa sibiila albuudaa maal jedhamu waa hedduu argine bar hidhi laga abbaay almost bakka dhaabate irraa kaasanii so amma kunoo ifaa kennuu eegalee jira jechuudha. Yeroo itti aanutti argitee jijjiirama guddaa fiduu danda'a. Biyyattiin tun qabeenya lafa keessaa fi qabeenya lafarra biyyattiin tun qabdu akka ittiin fayyadamne dhiibbaan itti godhamaa jira. Dhiibbaa kana katti godhu diina fagoo fi diina keessaati. Mee amma haala wayyaanee waggaa 3 lola biyya kanarra godhaa jirtu keessatti naannoo Amaaraatti maaltu hojjetamuu danda'a? Sibiilaa miti. Bishaanuu kubbaayyaa waraabee namni dhuguu danda'a. Oromiyaa keessa as kunoo wancii warri shanii jedhamu tiraaktaran gubnee dhufanii misoomni akkamiin namni hojjeta?
kun asii waa hojjeta ka balleessu nama waa balleessuuf bar badiin salphaadha. Waa mari'annee amma nuti balleessinee jennee bar galgala kana oduu breaking news addunyaarra jedhamu balleessuu ni dandeenya. Garuu waan san deebisanii hojjechuuf immoo waggaa 1,000 faa fixuu danda'a. So kanaaf argite dubbiin dubbii siyaasaati. Dubbii dantaa warra dantaa harka dheeraa dantaa biyyattii tanarraa qabutu hedduu jira. Mootummaan har'a biyya kana keessa dhaabate akka salphaatti isaan micciiranii gara fedhanitti oofuu mootummaa danda'anii miti. Kanaaf mootummaa kana dadhabsanii akka uummanni mootummaa kana balaaleffatu akka nummaan as deebine jara kana balaaleffannu nu godhuu barbaadanii so qarummaadhaan waan kana ofirraa eeguun barbaachisaadha. This thing is dangerous. Dhugaan akka ati ofiin deebite of nyaattu si godhuu barbaadan. Wanni kun hojjetee jira bar ammaan dura hojjetee jira addunyaa irratti. Fakkeenyaaf yeroo biyya Egypt bara 2011 gaafa Husni Mubarak aangoo irraa buusan Tahrir Square ijoolleen yaangiin social media wal waamte almost osoo addaan hin kutin yeroo dheeraa hiriira godhanii Husni Mubarak aangoo irraa buusan. Aangoo irraa buusanii filannoo karaa dimokiraatawaan godhan. Karaa dimokiraatawaan baadotii isaatiin uummanni namticha Mursi jedhamu file. Namtichi waanuma fedhee haa ta'u abbaa fedhee haa ta'u garuu sagalee uummataatiin filame. Namicha sagalee uummataatiin filame san akkuma amma mootummaa keenyarra godhan kana karaa dippiloomaasiitiin, karaa ikoonomiitiin, karaa piroopagandaatiin sakaalanii kudeettarra godhanii siigalee mootummaa uummataan filame garagalchan jechuudha. Hojjetee jira. Wanni achi asitti illee hojjenneef hin jiru. Yoo uummataa fi argite keessattuu namootiin akka kenna warri miidiyaa hojjetu biyya kana eeguu dantaa jaraa fi miti dantaa warra aangoorra jiru kanaa fi miti dantaa biyyattii tanaaf exersaayisii dimokiraasii yeroo jalqabaatiif biyya kana keessa godhame kana fashalsiisanii duuba deebisuudhaaf shira hojjetamu kana feetu namicha aangoorra jiru kana ni barbaadda hin barbaadu usuu waan biraati. Garuu piroosesii eegalame kan exersaayisiin eegalame kan argite akka wannoon taane akka inni duubatti hin deebisne akkasitti wanno gochuun hedduu barbaachisaadha siin jechuufi I think ani hardhaaf fixadhe. Bareeda uumamiti. Gaa wanti ijoo fi dubbii barbaachisaani nageenyi bu'uura waan hundaafu bakka nageenyi hin jirretti akkuma maatis kaafte hundus quba qabuu fi beekutti nageenyi baay'ee barbaachisaadha. Investimentii haaraa harkisuufis haa ta'u kan jiru akka inni productive yookaan immoo oomisha gahaa oomishuuf nageenyi akkaan barbaachisaadha. Lammata immoo hudhaalee investimentii keessa jiranillee mootummaan irra deddeebi'ee ilaaluu danda'uu qaba. Kanaan dura qophii tokko keessatti kaafnee jirra. Amma hoogganoonni mootummaa akka seerri jedhutti laala fi kan jedhu keessaa bahuu danda'uu qabu. Seerri kana jedha kana guuttadhu fidi kana hodhu kana as kenni jechuu danda'u murtii battalaa namaa kennuu danda'uu qabu. Investimentii jiru tursiisuuf illee jechuudha. Lammata immoo waa'ee qonnaa kana akkuma amma waajjirri Injiinar Aayishaa fa'aa Dr. Biraanuu Leenjisoo fa'aa calqabee qonna gammoojjii kana akkasuma biiroon qonnaalee naannoodhaa cacalqaban kana inni kun seriously qabamee itti amma yoo mootummaan harka keessaa fudhate kan dhaabbatu ta'uu danda'uu hin qabu. Isa kanarrattis sirnaan hojjetamuudha qaba. Kan biraa akkuma irra deddeebinee kaafnee waan biyyi tuni qabdu minerals kalayyaa'uu haa ta'u sibiila haa ta'u sirnaan seeraan itti fayyadamuudhaaf yeroo tokko warri biyya alaatii dhufee waan kanarratti invest godhu waan hedduu laaluu danda'u ta'a. Lammata immoo abuses godhuudhaaf yaaduu danda'u ta'a. Yeroo tokko waan sanas amma ta'etti parsantii ta'een fudhattee gara hojiitti galtee booda immoo siin taane karaa terminate gootu barbaaduunis calqabaaf akkaan barbaachisaadha. Kanumaaf kana ta'uu baannaan naannee hiyyummaan biyya kanaa gara siyaasatti jijjiirame nageenya waloo keenyatillee miidhuu danda'a. Mootummaanis kanarra jira kanatu na mudate kanaaf rakkoo kana ta'e gufuu qofa tarreessuu oduun taane gufuuluu kana akkamitti uummata wajjin ta'ee sirreessee hiyyummaa biyya kanaa
salphisa kan jedhu laaluu qaba. Biyya baluu akkas jirti, biyya baluu akkana jirti qoftis falan ta'u. Maaliif biyyi biraa biyya biraati, poolisiin isaanii kan biraati, rakkoon isaanii rakkoo biraati, rakkoon keenya rakkoo biraati. Kanaaf maala baluu waan agabuu buluuf anis agabuun bulaan waan fagoo nama deemsisuu miti. Kanaaf kana kaafne wanni itti dabaltu hin jiru taanan sagantaa haa xumur. Baay'ee galatoomi. Daawwattoota keenya guddaan nu galatoomadha. Nu hordofaa turuu keessaniif bakka jirtanitti jireenya keessanis haa ta'u jireenya waloo fooyyessuudhaaf oomisha jabeessuun wal jajjabeessuun waan irra jiru irratti ciminaan hojjechuun akkaan barbaachisaadha. Hiyyummaan yookaan rakkinni oolchee naman bulchu siyaasni biraa tarii kanarra namaan guutin egeree namaa guutuu danda'a. Namni waan nyaatu waan dhugu hin qabne immoo har'a oobule tarii boru buluu baachuu mala. Kanaafuu walumaa galatti sagantaan keenya har'aaf jenne kanuma irratti fuulleffata. Egaa kana qofaa miti kanallee itti dabalaa jettan immoo akkuma jalqabarra jedhe karaa teessoo keenyaa yaada keessan nu ergaa jenna. Kan isin waliin turre Adabaarantuu Gadaa akkasumas immoo Jawaar Adamii fi kaameraamaanota keenya hojii teeknikaa warra hojjetan hundumaa maqaa keessaniin daawwattoota keenya jechuudha. Maqaa Prime Mediaatiin guddifnee galateeffannaa, ofillee galateeffannaa. Galatooma qophii keenyatti aanuun aga deebinee wal agarruutti nagaatti.